Gammachuun si dhagahame saniif waan kana bira dabraa jette. Hay mana seeraa akka inni dhaleeffamuuf yaa waamicha godhaa turte. Seeraan akka inni gaafatamuuf labsaa turte. Arra mootummaan si dhagahee mucaa kana qabnaan ajandaa isaa maaliif hidhama jennaan irraa dhaabbadhaa hidhaa san keessatti haa hafu jechuu barbaaddeetii gaafiin kee. Fitadde naa deebisi. Dubbiin kootu sii galeera ta'e jalqaba sii gala waan siin galee natti fakkaata. Ani akkana siyaatti dhaamsan sii dhaamu. Akkana galetti si gaafadde gaafii tana. Okay. Ana ajandaa kana keessa seenee irraa naasa'amu naasa'uun si jedhe jalqaba ibsa. Dhiisi ajandaa waan naasoo jiru ol seentee haasoytee dubbiin akka haasoyte si godhateeti haasoyte. Ustaaza kanarratti akka hidhamu labsite moo labsineeti? Hidhamuu qabette. Ustaaza mitiiti jechuudha. Namni tokko diinii Islaamaatti bu'eennaan Prezidaantiin mootummaa wala prezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa wala prezidaantii Itoophiyaa wala prezidaantii majlisaa diinii Islaamaatiin gadi kulli ishee hidhamuu minifannifamuu qaba namni diinii Islaamaatti bu'eenna hidhamuu qofa miti bar. Okay akka inni hidhamu irratti labsite inni irra hidhamu nan keessaa baay'inaan jirti jechuudha. Ela na dhaggeeffadha kanaafu ela namoonni ani siifidha kan hin dhaamsan. Obboleesso Inya tamtaa bayi waan kana keessa. Obboleesso dhaggeeffadha muutu si godhe. Nuti warra aanan gaalaa didhiide jimaa mar'ichoo urata goone garaa guuttanne abbaa kiyya qaalii nuti warra laal baroodii as deebi'e irraa isin jechuu barbaadeeti. Lammaffadha nama jaartii hojii ciisuu danda'a. Ammallee wanti balleesse dhiifama. Obboleessu ammoo dhimmi ustaaza hidhe. Dhimmi ustaaza hidhe dhimma jimaati jaalattanis jibbitanis qabadhu kan. Dhimmi ustaazni irratti hidhame arraas boruus dhimma jimaati obboleesso. Maaliif jennaan ragaa tokkoon harkaa qabna. Eega ustaazni lolli irra baname nuti jimaa keenya ni nyaanna ni dhuyna jimaan keenya qabeenya kiyyee ni jedhe ulamaa'in seekonni hundi gabbaanii irra labsa balan. Dhaggeeffadha. Tokkoffaa ajandaa kana keessaa ba'i tokko lammata ajandaa biraan dhaliin lam sadaffaa waan kana khayrii qaba jettee dalagaa jirta taanaan dhaggeeffadha. Sharriin biraa nabsii kee keessa hin jiru nabsiyyaaf miti yoo ta'e gandummaaf miti yoo ta'e rabbi si haa milkeessu waan kanatti gandummaa of keessaa qabda nabsiyyaa of keessaa qabda taanaan waan facaaste rabbi si haa dhowwatu kanuman seedha. Nama abaaruun haqaasaa Qannasaa hottu bakkuma hundattuu gaarii miti namni waa abaaruun abaarsi bareedas miti gaaris miti abaarsi bu'aan qaba abaarsi wayis naman godhu hedduu namni yaa ibsaatiin kun ammoo ajandaa numa fidu silaa dhugatti biyya keessa jiraatti jalqaba namni hidhamuu qabu si maamma bayaan duraan amma akka kiyyatti silaa namni hidhameetillee inumaa uffata irraa yaasanii tafkii fi injiree keessa gartee baay'ee takka lama sideen takka tursiisuu qaban si jeetii yaada. Maaliif namni jimaan halaala jiru bakka jibarratti hidhamu midinallee jeessa fidaa jimaa bahu rakkoon qabdu. Obsi carraan hakan itti obsi. Maaliifin akkana jenni beektaa laal dubbii manni jala shiddee citaa jala keessee ibiddi akka malee baljabu kana godhuu feeta tanaafin siin jee ammeenyallee haqiiqatti walirraa hin qabnu waan gara maamma bayaanitti hoggaas deebinu. Jarana wanni akka jamaalitti wanni kaleessa lallabaa ture maamma bayaanii dhamuudha maamma bayaan iriftii fudhatu jedhanii hidhame osoo hin ta'in laal ni hidhame osoo hin ta'in mana gartee tasgabbii dhaqe maal taate jaalibsa akkanatti osoo hubachaa deemne maal taasi maamma bayaan laal yeroodhaaf amma ati hoggaa fakkeenyaaf jeeqamtee xiqqoo mataan si dhukkubee yookaan rabbashamtee bakka sammuu tanteetitti itti iriftii gootu barbaadda. Jechuun akkuma ibsattuun baana amma maamma bayaa yerumaa fi akka iriftii fudhatu godhan malee ni hidhanii miti kun hidhaa miti yoo hidhaa ta'es namni sirra caalu hidhamaatuma ture kan akkasitti hubachaa osoo deemne hedduu bareeda dabalata maamma bayaanii fi jimaa walitti hidhin amma ati as keessatti akka namni walirratti kaka'uu gartee bifa gartee dho'isaatiin godhu jirtaa beekee jaalibsa akka gartee amma dura ijoollee Jamaal yaada kiyya kana biratti noof hin gala. Yaada keessaa bahi jennaaniin ati qalee gurbaan kun seera dhalaa'uu qaba. Waan jimaatii fi maamma bayaan kana irratti mee takkaa waajaa yoo jimaan halaalaaf namni fayyadamu taate tokkoffaa fayyadamuu qabu shemmuusaa so'aalaatii bar akkas ta'uu ni beeyna walii gallaa. Osoo silaa namni jimaa fakkeenyaaf na obsi takka na obsi dubbiin tun akka walitti hidhatan qabne beeki ragaasii fiduudhaafi.
namni shemmuusaa akka shemmuusatti qomadaatee waan jimaat irraa dubbatu hin jiru. Yoo namni jimaa jecha jedhamu taate silaa shemmuusaa tuqaate jedhamuu qaba ture. Kanaaf dubbiin jimaa wajji waliin qabattu jaalibsaa kiyya waan walitti hin deemne walitti hin fidin. Maamma bayaan nu jeeqe mataa nu rabbashe muslimtoota mataa rabbashe islaamumma xiqqeesse ollaa isaati jireenya kute ollaa isaati riiba kute xiqqoo ollaa naarafu ji'a takkaa fi kana hirifti haa fudhatu jaaniiti mucaa bakka sammuu nagayaa geessan bakka itti sammuu nagayaa harkatu tanuma jaalibsaa kiyyoonni biraan jirtu amma Gaafiin qaba Sheekh Jamaal. Hordoofna jalqabaan galumaa. Garuu maa bayaanni taphataa eega gad dhufe nama diiniin gad dhufe diini irratti wanni kun asitti akkana asitti badaasi sirriidha. Wal dura qabatanii darasaan hundinuu akkuma beekumsa walirra qabanii fi beekumsa waliin qabanii gaggeeffachaa turan. Garuu eega san keessaa as ba'anii jimaan haraamii fi kana hunda boodaa'u as dabaran taa'eetii geema taphachuu ture ifiin gargaaraa jee. Yoo maamma bayaan dhugumatti amantiirra ka duulu ta'e yoo amantii ka xiqqeessu taate silaa hogguu dura gad dhufu amantii xiqqeessaa dhufa. Akka inni amantii xiqqeessuuf hogguu aaree inni keessaa utaale qabnee warra gaafanne keessaa maaliif yaa maammat ati sadarkaa tana geessaa bakki kun seeniif maluu jennaani duula irra gaggeeffame jechoota sheekootiin jetteen sheekootiin markasa imoo keessaa qabdu sheekootiin gartee jecha isaaniin jaan asirra taa'eeti himachaa ture. Amma fakkeenyaaf gaafa jimaatillee akkasumatti irra duulan. Amma jecha kanaatiitu naan ja'amaa jira. Eegaaniin gartee obboleessi kiyya islaamaa hawaasa kiyyaa fi anallee waliin nu arrabse amantuma sanaa waliin jala deemuuf hin jirtuu jee. Ilmi namaa ni dogongorri Maamad bayaan tokkoo fi lamaa miti. Garuu bifa itti nama gorfatanii hin jiruu dhaqanii nama tumanii silkii namarraa fuudhanii fiiguu nama tumuu nama abaaruu rabbi si haa dhabamsiisu jedhanii harka mootummaan harka diinaati mootummaan jara keenya. Ulamaayin mataa isiitti heereetti ilma isii tokko kajallate itti adabattuu qabdi. Bakka itti hidhattullee qabdi. Maamma bayaan osoo mana ulamaayitti hin hidhamin mana mootummaa mana hidhaa mootummaatti hidhame. Lammada dhaqamee tumame. Isa kana hogguu godhan maamma bayaan bifa kanaan hidhaa fi ulee fi hidhaa mootummaatiin alatti gorfachuu dadhabdanii. Maammad warra gartee Maammad dhiibee karaa akka inni amantii keessaa bo'utti as fide hoo maaliif dubbatamuun dhabame. Warra je'een horteen tee hundi munaafiqa. Dhageeffadhu horteen tan tee hundi faaziqa. Wallaahi. Dhugaafii sanii mutaname qalbuma gartee obboleessa kan kee kasirra guddaa yookaan kasirra xiqqaatti na dhageeffadhu jechuun nuti jibba bakka tana keessatti waan walirraa hin qabneef. Laal bareedduu teenya gaafii bareedduu tasgabboitu gaafatte. Maamma bayaan kana karaan itti gorsan hin jiru ulamaayin teenya fitti qabdee karaa silaa ittiin nama tokko haa dogongore sirreessan maaliif sirreessuu dhabdeedha. Laal waan anaa fi atii fi namni miidiyaa fayyadamu beekuu fi khalafa jirullee beeku takkaan siima. Maamma bayaan ulamaa'iin isa qabuu dadhabdeeti ulamaa'ii harkaa bahe. Harkaa bahuu bira kutee ulamaa'iin gorsaaf maamma bayaanit dubbachuun ni sodaatti khaasatan warri biyya keessaa naasiima bareedduu teenya. Warri biyya keessaa tokko baabaa sheeyamiin ibrootirraan hanga fi ulamaa'iin maamma bayaanit dubbachuun ni sodaatti hin jee. Sababni isaa maaliif beeyta? Jecha inni namaan ja'u kana waan firraa sodaataniif jecha. Jecha inni namaan ja'u kana gartee jecha akka malee lafee nama cabsu waan ta'eef jecha. An dubbii sheeyamiin ibroo amma dura jaalibsaan yaadan dubbatiin gaawara biyyee maal taate gaafii. Jamaal. Jaalibsa maa ijoollee nu goota gaafii bareedduutiin deebisaa obsi jaalibsaa kiyya maal ta'a qalamu maannaa qabadhu haa dubbiin xiyya akkas malee nu hubatamtu akkaratti hoggaa namurte namni kamiin na hubata. Fakkeenyaaf ati biyya keessa jirtaa? Ati biyya keessa jirtaa Jamaal wanni si qabeef? Yaa jaalibsaa manni mana keeti piliis caarraa eega bareedduun hanga isin haasaa turtan hin dubbanne gaafiin deebisaa fi obsi haa jaalibsaa maal taate? Yaa. Wanni gartee ulamaayin ofitti qabdee akka ilma isaaniitti laal silaa bareedduu teenya namni gartee barsiisumaatu waan isaa beeka darasumaatu waan isaa beeka silaa arra maamma bayaan ulamaa'ii biran kutu ulamaa'ii harargee ulamaa'ii harar ulamaa'ii awwada ulamaa'ii hangana heddummaattu tana bira gabbee mucaan xiqqaan kun akka miidiyaa tana gubbaa afaan nama kaanii hin seenu garuu rakkoon jirtu ulamaa'ii tana hunda isaaniitu
jecha isaanii kana sodaatanii isaaniif hin qabamu mucaan nama sodaatu hin qabne tan akkasin naa hubadhu. Inni lammaffaadha. jecha yani Jamaal amma jecha hoggaa amma Hamzaa Sheekh Jaabirin hoggaa asirra taa'an yoo mormaa jabduu keessa dhufe jecha walit darban malee wal dhaggeeffachaa tuma wajji deeman. Laal bareeddu an dubbii Shaamini bira amma dura gartee gorsaasan wallaahi garee keessaan jiru. Amma asirratti ilaal oobsi gaa asirratti Jamaal. Okay haya Bareeddu. isa qabu yoo dadhaban miidiyaa isaa maal dura guban. Obsi miidiyaa osoo bareeddu oobsi kasii miti bareeddu oobsi. Jamaal amma oobsi gaafatatte ammai Jamaal ati biyya keessa jirta. Gaafii takkaa tafe dhaqqe. Ta warra isarra duulu maaliif gartee isa isaan kana warraan dubbatanii teessaniin takka dubbadda. Laal Beekas warra gubbata isaa. kun bayani mo feka mo gubbata ise folon gurattu kasi darbina. Mo bayan ka Feeka jokon. boo. Kun feeka. Oobsi atu batu. Mo ma bayan. Aboo abban inchu sami feka sani media dalgalatu jirani mal Kim amma bayaan falmataan miidhaa jirti kun feeg. Okay, amma falmatuma sila ustaad bayani de kana ol baafne gaafanna waa'ee Jamaal jee kanarra. Hayyee. mee sandura jaalin saadaabbadhu Abdallah. gaafii birooti Oobsi falmata si kanna oobsa si kanna. Falmata Abdallah. Ati biyya keessa jira. Ati naannoo ustaada dalaawaa jawwaala isaallee si harkaa fuudha. Ulamaa'iin ustaada dubbachuu ni sodaatti. Shee Amiin biroo ni sodaata. Shee Muusaa Suwaaraa ni sodaata. Wanni Jamaal jeetuun dhugaadha. ايش يروتك وانت عبد الرحمن والبازي دبس اساس عبد الرحمن لا خني فيديو فيس دبت انا في ساتي تو استاذ ما بيان قامانيس منتس نوتو برج روان تي بجو سر بيخ واخن Hayyee isii tana naadee biyya amma Jamaal jee tana naadee biyya tanii si gaafatan. hayyee Dhugumaa sodaatan ulamaa'iin. jechuun sodaatan gisee jaan yoonii fi gaafa kaan shaamiin biroo baabaa yeroonii fi gorsu sagalee isaanii fudhee miidiyaarra baafate ulamaa'iin irraa callisuun sodaa osoo hin taane wanta nun dhaga'u waan jiru takka ammoo mee bakka inni ga'u ni ilaalla jaanii irraa callisa. Hammeenya isaaf irraa sodaa jechuu kiyyatanumaa beeku. Hammeenya isaanii jechuun ustaaz Maamud Bayaan dhaabbadhu gisee jaan irraa harkatan yeroo saniif ulamaa'iin miti nutummaanuu yoo dhaabbadhu inni yeroo san dhaabbata yeroo saniif. Hayyee. Bareeddu. Darraan kee. Yeroo san dhaabbadhu yoo jaan yeroo saniif ni dhaabbata achi booda garuu turee ajandaatti fufu. dura waan birootii jiraati mee bareedduu dura dhaabbadhu waan birootii jira ganama kana Abdurrahman eenyu